Ayyaana waggaan dhufe boosettiin na jala ga'e jettee sardamtii jedha jaarsi tokko biyya keenya. Biyya keenya hin jira jaarsi wayii ollaa maazirii kooti akkana jedhu. Nageenyi gooftaa Yesuus ni haa baay'atu, obboleewwan koo, akkam jirtu? Fayyaa nagaa keessan? An obboleettiin keessan jira, galata Waaqayyo. Fayyaa nagaa kooti. Baga jiraattanii, Waaqayyo fulfinni haa ta'u, ani nagaadha. Baga ayyaana du'ee du'aa ka'ee waan hundumaa mo'atee mirga abbaa isaatti ol ba'ee guyyaa isa kabajamaa, isa jaallatamaa, isa saba amantaa kam qabu, saba amantaa kiristaanaa fuulduratti kabajamaa ta'e baga isin geessin jecha. Maaliifini taratii kana taradhe? Waan hin taradheef isinittan hima. Samoona kana qe'ee hin turre. Ayyaana silaa har'a nyaatama malee har'a hojjetama, an har'a hojjetaara, obboleewwan kiyya nan taazzabiina. Sababa isaa isinittan hima. Baga jiraattan, baga geessan, baga isinis gooftaa Yesuus Kiristoos wajjin waan hundumaa mootanii kaatan. Warri soomaa turtanis guyyaa 40s, warri waldaa ollaanii irra jirtan, waldaa Yerusaalem haa ta'u, waldaa Yesuus gooftaadha, Yesuus fayyisaadha haa ta'u, waldoonni adda addaan jiran egaa maqaa qaqqaban ollaaniidha, warri guruuppii irra galtanii tajaajiltanii jirtu, obboleewwan baay'een. Nageenyi Kiristoos ni haa baay'atu, baga jiraatan isiniin jechaan obboleettiin keessanii. Har'a immoo silaa guyyaa nyaataan har'a qabadhee dhufe, guyyaa nyaataan hojiif qabadhee dhufe ganaan mijanne. Akkuma inni gadda viidiyoo irraa haasa'ee dhiisee deeme, soorsa sin biraan ga'eera jedhee abdiin guutuun qaba, gadhiiseera de. Kun har'a immoo obboleettiin keessan reefan nyaata hojjechaa jira, ganama waldaan oole. Achi dhufeetani foon samma nama dhufee hojii kanatti fufee jira jechuudha. Namni qophaa'ee jira, har'a sin laalchisa ture, an har'an hojjedhaa jechuudha, sorry ishii. Akkuma isiniin jedhe kaa, ani kunoo reefanii har'an hojjechaa jira, sababiin isaa mana hin turre samoona kana. Irra deddeebi'ee isinitti himu, isinitti himeen deemee, warri isinitti tole like godha, subscribe godha. Daabboo kana ganama isaatti tokko tokko ka'eetu waldaan deema jedhee dafee ka'ee kan toshee. Soorsaan du'aadhuma muriin harkaan irraa cabsatee kana ganamaan ka'ee harkaan irraa shillit godhe, akkuma ka'eeni. Akkuma dhiqatee ol deebi'eeni jedha. Ammallee isinin daawwachiisa hojii kiyya, waan isinitti tole naa ilaala. Kunoo akkuma isinitti hime biddeen illee toshaa hin toshadheeran jira. Kaa'eetan jira toshee. Viidiyoo hojjechaa toshuun natti hin tolle, kanumaa kananii. Baga jiraattanii, baga har'a geessanii. Iddoo warqa jettan kottaa nyaadhaa. Yoo barbaaddan waxiidhaan, yoo barbaaddan fooniin, yoo barbaaddan barbaree. Kennettoon illee ganaadha. Anuma wajjin deema. Isinin jaalladha, obboleewwan koo. Isinin jaalladha baay'ee, dhugaa dubbachuudhaaf natti toluu dide samoona kana, kanaaf kan har'a hojjechaa jira jechuudha. Hin qaqqaba. Rakkoo hin qabu, hin qaqqaba. Jaartii qullaa hudduu akka itti dhaabbattu ilaala. Yoon isiniin jedhu nama guddoodha, garuu jaartii miti, hin heerumne jechuudha amma. Akka waan daa'ima taatee kan uffattee ilaala, harka eegate kan uffattee teessi ilaala, iddoo ishiitti kutattee jirtu. Uffanni dhabamee amma namni otoo geexii akkamii ta'ee bareeda akkamii ta'e kan uffata namni mana ga'e. Maqaa isaatii. Egaa hundumtu qoqophaa'aa jira. Jala jalaa isinitti agarsiisaa deema. Asirratti inni irra sodhee yaada Waaqayyo jedhe. Qaa Yesuus maa nama dabbartii, dhugaa Waaqa. Mooneen koo taphachaa jira. Ani moonee koo waldaa deemneeti dhufne. Isin hin sobu, soorsaan akkuma beekamu ayyaana waan ta'eef hojii hojjetaa. Lammanni immoo guyyaa sanbataa fi qidaamee hojiin mana inni hojjetu sun hin hojjetamne taanaan guyyaa lafaa lafaan hojjetamuu hin danda'amu. Ayyariin hin jiru. Kanaafuu kan obboleettii keessan immoo ganamaan ka'ee waan hojjetadhe tan mucaa koo fudhadhee, Waaqayyoof haa galatamu, mana qulqullummaa koo dhaqee dhufee, amma immoo maal akkan hojjedhu, maal akka nuuf hojjumaan laallaa, na duukaa bu'aa warri na jaallattanii isiniin jedha. Tigisti, yeroo kenneetti tola nutti agarsiisi, kenneetti tola nutti yaa'u yeroon akka egaa akkuma argitanii isinitti agarsiiseera. Amma immoo yeroo bukeeffameera, eengadda bukeeffame, irshoo bichaadhaan homaatti hin goone, eengadda bukeeffameeti kaleessa irraa bishaan itti naqee, har'a immoo irraa waraabeetan yookiis immoo minyeessituu itti naqee yeroo itti maal goonu ta'a, minyeessituu itti naqee yeroo itti minyeessee isinitti agarsiisu ta'a. Ammallee na hordofaa isiniin jira. Wow, foolii isaa bichuu argitanii, dhugaa Waaqayyo. Maqaa gooftaa Yesuus maal urgaa jiru. Isinitti agarsiisa akkamitti akkan toshu. Obboleettiin tokko basoo fakkaataa maal gootanaa jettee turte, kunoo la basoon fakkaatu argite. Baazawwee galgala irraa namaaf illee bubbuusaan ture. Kaleessallee dangaleeti namaaf irraa goomshaatti naqee ganni daffee irraa hareeree namaaf goggodhee ture jechuudha. Jechuun inni akka isin jedhu xiqqoo hin hojjenne, xiqqoo bichaa isinitti fakkaatiin. Kunoo ani akkanatti naqee jira jechuudha. Obboleettiin ati bassoo fakkaataa attamitti kennettoo diimaa naxxanaan jette, akkuma akaa isaa argitanii akkanaa jechuudha kennettoo nani naqu. Isinii galee ganaa mi'eessitutti goggodhee itti goggodhee isinitti agarsiisa. Biyaansi kaleessa jookii lamarraa hojjedheera jechuudha. Maal itti naqxee jettanii immoo gaaffii isinitti ta'u hin oolu. Burtukaanan itti naqe. Burtukaana malee ani waan biraa itti hin naqne, sukkaara illee itti hin naqne dhugaa dubbachuudhaaf. Burtukaana bichaan itti naqe. Asitti taree hiree qoqopheeffadhee namatu dhufaa jira waan ta'eef, keessummaa wayii natti dhufaa jira, fagoodha. Fagoon isin hin jedhu, naannuma tokko, biyyuma tokko, garuu adduma hin jiru jira. Ta'us misaadha waan ta'eef kootu jedheen hin dhufe. Na waldaadhaa galoon machiin godhe jechuudha. Agartanii? Kanaa jechuudha kennettoo ani naqu. Akaa isaa argitaniitu waan ta'eef, waan hareeraa dhufu immoo akka mi'eessituu itti naqe suni naa mi'eessuufi jechuudha, burtukaanadha. Burtukaana malee sukkaara biraanuu hin ga'uani. Qodaasaa qoraasee maal jedheen hojjedha, burtukaanadha, sukkaara biraan hin ga'u. Irra deebi'ee waan isinitti himuu qabu. Argaa jirtudha yaada. Argitanii? Warafaan isaa bichaa isinitti hin tolu, dhugaa Waaqayyo mo'aa koo ilaalamee sumarra. Warreen yeroo tokko tokko jechoota badaa namaan jettanii baasawee fuula yoo badanis harkan badanii yoo tarii fuula isin dabbare argitanii waan inni bareedu kana areereetan kaa'ee nama sana eegaa haqaraarrabeen jechuudha. Yookaan misaa isaatiin waan ta'eef sorsaan naa dawwalee tarii dhufuu danda'u waan ta'eef. Akkas fakkaata gaala obboleettii kiyya garbuun ta'uu kun akkamitti akkana goota kan naan jette. Istii mee biciqo isinuma fuulduratti jookii kanallee nan qaba, baazawee hin barbaanne kana kee ganneetti hojjechuu kana kee hin barbaade. Dhiifama naa godhaa gala, waan isinitti himuu qabu waan isin dhoksine obboleettiin keessanii dadhabeen jira, waldaadhaallee dhufee, lammanni immoo hojii nu hojjechaa jira, sadaffaa mucaadha. Kophaa kootiin jira, daa'imallee asii qaba, akkana jechaan hojjedha waan ta'eef, waan qulqullina hin qabne yoo argitanii, wanni dhugamu nyaatamu qulqulleessee hojjechaa jira. Tarii boona bukkeetti waan tokko argitanii isin dabbare dhiifama naa godhachaa. Itti bicciqoo kana dhiqadhee walitti deebina. Egaa na of galcha, harka koo tokkitti ta'e. Mee isinuma birattan hareere, dhugaa dubbachuudhaaf isti bicciqoo kanatti sumas kee raafe jechuudha, jookii kana raafe kunoo itti buufadhee isinitti agarsiisa. Kan biraa waan isa sanan ol fuudhata jedhe, harka tokkoon kaameraa qaba. Kaameraa ammaan isanumaa. Isti kun basoo fakkaataa ree haadho. Obboleewwan koo hundi keessan ilaalaa. Akkami kun? Dhugaa Waaqaa inni dhuftan anus ni naqa, jala geessanii natti himinaa malee warri dhufuu barbaadanii. Ambaazawii amma shaaranii amma guggubanii irraa cuunfanii dacheetti naqanii isantinii godhan sana hin beeku. Kunoo kanadha. Isti qammasee ilaala. Yesuus Kiristoos maal mi'aa, dhugaa Waaqaa, Waaqayyo si haa galatu. Maal mi'aa miti, maal urgaa miti, sin garramaa jechuudha dhugaa Waaqayyooti. Egaa waan biraa bukkeetti ilaaltanii akka naan hin jenne dhiifama naa godhaa. Isinin jecha akkuma jedhee jechuudha, irra deddeebi'ee haasasatti inni dheeressu abbaa koo zim jedhe kana dhufa. Kunoo kana fakkaata jechuudha kenneettoon koo. Majammara qodaa kana niqee, saamunaadhaan niqee, mucuq godheen bareechee, qoraasuma hundi keenya iyyuu hin beekna dubartii waan ta'eef, qoraasuma aannan qoraasa akkatti qoraastee laastikiidha jettu, qodaa fuulii itti nyaannu yookiis immoo qodaa sibiila wayiitti qoraasuma sana urgeessee as kee kaa'ee hin qadaada. Nan qadaada jechuudha as kee kaa'ee. Sanaan booda jookii lama reeree kaawwachuu naa wayya, tarii booda mucaan kun na rakkisa. Sanaan booda maalan godhe beektaniire? Nan bukeessee bushee jechuudha furdaasaa. Furdaasaa bukeessee busheetanii kaleessa ganama bishaan itti naqee, harkaan hin tuqne, sagalee bishaan itti naqe, ofuma isaa wal nyaatee daffe. Kalee ammoo sirumaa furdinni isaas hin garrama, itittuudhuma fakkaata. Egaa akkuma isiniin jedhe gara galgalaarra irraa yookiin lamman tokko bubbuuseera yookiin guddaa diimaa kana lama wayiirraa hareereera namaa fi kanaafuu akkana ergan godheen booda har'a immoo kunoo saafillee yookiin urgeenyi isaa bichaan singaa, dhugaa Waaqayyo, akkanatti irraa qopheessee qulqulleeffadheeni abbaan dhufe fayyadame akkanatti fayyadama malee ashaaroo sana hin beeku, dhiifama naa godhaani. Ani isa kanan beekaa jechuudha. Amma gaa amma kun nagaa, sababni isaa mucaan kun harkisaa jira, baay'een hojjedhu. Bakka bakka moona bakka abba bakka abba yiyyee. Argitanii? Sukkaaraan nuti intini itti naqe immoo kana laa burtukaana itti naqe. Waayyee. Kana dhuddanii yennaan qaa mucaa tokko gazabee kaleessa nama cheesse jedhee dhuguu dide. Xiqqoo mucaa dhugee nama chaa inni kunaan jedhe galgala tokko gara galgala jechuudha. Kana kaa kan hojjetti qalloon keessanii. Waayee haadha koo dhufee bakka xumuree no. Kunoo yoo daa'ima qabaattan akkanatti mucaan hojiin hojjechaa jiru hundumaa na dhiisisee, sanas achitti dhiisee, kana daabboo dhiisee, waxiis achitti dhiiseen, dhugaan siniin jedha, kunoo na qabatee jechuudha, boo'icha kee haa fuudhee. Akkana ka daa'imni akkana nama gooti daa argaa. Gizee sadii afuran irraa dhaabee homaa gochuu hin danda'u. Yoo Waaqayyo na gargaarettan xumura. Na gargaara abdiin qaba wani zimnaa jedhee jechuudha, rafuus baatu. Istiin laalla maalumaafuu. Mo'aa koo immoo naa barreessaa ishii koomintii jalatti, dhugaa rabbii. Walitti deebinee jirra kaa, maal goona ree. Haadha mucaati gaa, haadha mucaati waan ta'eef mucaa jechaa jirra. Waxii keenyas nu bishaateera. Maal bareeda jiru gabaa. Baay'isee jaffaleetti torban tokko mana kaa'uun barbaanne. Maaliif beektanii xixiqqeessa hojjechuu barbaade. Aynata immoo bukkeetti hin hojjenne jechuun keessan hin oolu, yeroon argan hin hojjedhu dhugaa. Sila fedhiin qaballee hojjechuudhaaf hin beeku, waaqa beeka, beennaa nyaatamu irratti ilaala. Yoo natti tole nan hojjedha. Yoo natti tolu baate immoo nan dhiisa. Aynata bukkeetti jechuudha. Hibiin binnee, hibii guddiidha wadda addee. Kiiloon 400 wayii taate hibiini. Hin binne dhugaa dubbachuudhaaf. Bishaan xiqqoo ishee taphatti godhee tan mana shunkurtii adii itti godhu. Bakka kanaan booda kanaan takattakee irraa ba'a jechuudha. Waa itti daddabalu dabalee qimaa qimamii. Waluma duukaa irraa lamaan nyaa'u na eegaa. Isinirraa xumuruu ga'eera, amma nan salacha'ina xumurachuu ga'eera. Yaa otoo warafaan isaa fixatee maal amma yaa baazawee kee babbaan deebii kaameraa keessa, sababiin isaa akka sirriitti bishaate xumureetuma isinitti agarsiisaafanii kanuma jedheen baabaa deebi'e jechuudha. Baa keessaa baabaa bisheessaa deebi'e. Na shunkurtiidha jechuudha. Kartaf kartaf hin godhee, baay'ee hin bulleessine beekamu. Faanas qolleera waan ta'eef shunkurtii wajjin galgala. Dhuguma bee namni daa'ima qabu harka tokko jechuun dhugaadha, jechi kun jechamichi dhugumadha. Maalumaafuu kan fayyadamu nuyi warra biyya biyyana jiru, waanuma isinii isin laalchifne isin goja baasiftuu hin beeku. Gana amma gobbacha kana fixatutti warafaa isaarra nan ficcisiisa, garuu isin eegaa hin oolu, manatti nan uffitanii nan dhaabaa jechuudha. Gaa innaa nyaatamu yoo danda'e na gargaara inni hojjedhe waan achii nafaa waaqatu beeka. Mee nan laala, maalumaaf hojjechuun kos hin oolu, yaadni tokko hojjedhu nyaata bukkeetti naan jechaa jira. Erga isatti naqee immoo wal faana naaf adafu kinoorii itti godha, sababiin isaa ganaa wanti ni jechaan oolu taa'e. Mucaan inni harkisaa jira waan ta'eef wajumaan haa dafu nan taajjabina. Kanaaf isinin jaalladha, waan na hordoftaniif guddaa galatoomaa, eebbifamaa. Viidiyoon biraan ammoo walitti deebinutti ijji nagaa wal waa argitu. Habiiboochee, Yesuus Kiristoos baga isiniin gahe, baga guyyaa har'aa argattanii hundumti keessanuu isiniin jedha. Ciao, viidiyoon biraan walitti deebinutti nagaan tura.